Velocity time graph. Graafii ariitii gara yeroo. A graph of velocity against time shows how the velocity of an object changes with time. Graafiin ariitii gara yeroo ariitiin qaama socho'aa jiru tokko yeroo waliin hangam tokko akka jijjiiramaatiin deemu agarsiisa. Kanaaf graafiin ariitii gara yeroo jijjiirama ariitii qaamni tokko yeroo waliin taasisu agarsiisa jechuudha. Graafii ariitii gara yeroo fayyadamuudhaan jijjiirama ariitiin jijjiirama yeroo waliin taasisu hubachuu ni dandeenya jechuudha. Kanaaf graafii ariitii gara yeroo irraa jijjiirama ariitii qaamni socho'aa jiru tokko yeroo waliin taasisu hubachuun ni danda'ama jechuudha. Just as a displacement time graph shows how far an object has moved, a velocity time graph shows how its velocity changes during the motion of the object. Akkuma graafiin qaxxaamuraa gara yeroo qaamni tokko hangam tokko fagaatee akka deemu agarsiisu, graafiin ariitii gara yeroo illee qaamni sochii irra jiru ariitii isaa hangam tokko akka jijjiiraa deeme agarsiisa. Graafiin qaxxaamuraa gara yeroo qaamni tokko hangam tokko fagaatee akka deemaa jiru agarsiisa. Jijjiirama qaxxaamuraa qaamni tokko taasisu agarsiisa jechuudha. Haaluma saniin graafiin ariitii gara yeroo qaamni sochii irra jiru ariitii isaa hangam tokko jijjiiraatiin akka deemaa jiru agarsiisa jechuudha. Kanaaf graafiin ariitii gara yeroo jijjiirama ariitii qaamni sochii irra jiru taasisu agarsiisa. Table 3.3 shows the data for a car that starts at rest and speeds up along a straight line of a road. Gabateen 3.3 daataa konkolaataa boqonnaa irraa ka'uun ariitii isaa dabalaa daandii sirriirra deeme agarsiisa. Gabateen sunis isa kanaa jechuudha. Gabateen 3.3 gabateen inni kun daataa konkolaataa boqonnaa irraa ka'uun konkolaataan boqonnaa irraa ka'uudhaan ariitii isaa daandii sirrii irra dabalaatiin deemaa jiru agarsiisa jechuudha. Gama kanatti yeroon kennamee jira time in second, yeroon sekondiidhaan 0 1 2 3 4 5 hanga sekondii 5tti kennamee jira. Gamanaan ariitiin konkolaataan kun ittiin deeme meetir per sekondiidhaan kennamee jira. Konkolaataan kun boqonnaa irraa ka'e waan ta'eef ariitiin jalqabaa inni qabu 0dha jechuudha. Itti aansuudhaan 5 meetir per sekondii, 10 meetir per sekondii, 15, 20, 25 jechuudhaan deemaa jechuudha. The velocity time graph obtained by plotting these data points is shown in figure 3.9. Graafiin ariitii gara yeroo daataa kana fayyadamuun kaafame fakkii 3.9 irratti agarsiifamee jira. Fakkiin sunis fakkii kanaa jechuudha. Inni kun graafii daataa kana fayyadamuudhaan kaafameedha jechuudha. The positive direction has been chosen to be the same as that of the motion of the car. Kallattiin pozitiivaa akka kallattii sochii konkolaataa waliin tokko ta'etti fudhatamee jira. Kallattii sochii konkolaataa akka kallattii pozitiivaatti fudhannee jirra jechuudha. Graafii kana si'a kaafnutti kallattii sochii konkolaataa akka kallattii pozitiivaatti fudhannee jechuudha. Kanaaf kallattii konkolaataan itti socho'u akka pozitiivaatti fudhannee jechuudha. Notice that this graph is a straight line, which means that the car is speeding up at a constant rate. Hubadhu graafiin kun sarara sirriidha. Kana jechuun konkolaataan kun hamma saffisa walqixa ta'een yeroo walqixa ta'e keessatti dabalaa deemaa jira jechuudha. Graafiin kun kan argisiisu konkolaataan kun hamma saffisa walqixa ta'een yeroo walqixa ta'e keessatti dabalaa deemaa jiraachuu isaa agarsiisa jechuudha. Graafii isa kanaa jechuudha. Graafiin kun straight laayiniidha. Sarara sirrii kennaa jechuudha. Kana jechuun konkolaataan kun hamma saffisa walqixa ta'een yeroo walqixa ta'e keessatti dabalaa deemaa jira jechuudha. Graafiin kun sarara sirriidha. Straight laayiniidha. Kana jechuun konkolaataan kun hamma saffisa walqixa ta'een 5 meetir per sekondiidhaan jechuudha. Asirraa agasii 5 meetir per sekondiidha. Eegasanii gara 10 meetir per sekondiitti jijjiiramee 15 meetir per sekondiitti jijjiiramee ergasan gara 20tti eegasanii 25tti meeqaan jijjiiramaa deemee 5 meetir per sekondiidhaan jijjiiramaa deemee jechuudha. Yeroonis haaluma saniin hamma walqixa ta'een jijjiiramaatiin deemtee jechuudha. Sekondii 1, sekondii 2, sekondii 3, sekondii 4, sekondii 5 sekondii tokko tokkoon dabalaa deemaa jechuudha yeroon. Kanaaf
Giraafiin kun straight laayinii ta'uun isaa kan argisiisu konkolaataan kun hamma saffisa walqixa ta'een 5 meetir per sekondiidhaan jechuudha. Yeroo walqixa ta'e keessatti yeroo sekondii tokko tokko ta'e keessatti dabalaa deemaa jiraachuu isaa agarsiisa jechuudha. The rate at which the car's velocity is changing can be found by calculating the slope of the velocity time graph. Reetiin jijjiirama ariitii dhundhula giraafii ariitii gara yeroo irraa shallagamu ni danda'a. Dhundhula giraafii ariitii gara yeroo shallaguudhaan reetii jijjiirama ariitii yookiin ammoo guula argachuun ni danda'ama jechuudha. Reetiin jijjiirama ariitii guula jijjiirama ariitii yeroof hiruudhaan kan argannu guulaa jechuudha. Kanaaf reetiin jijjiirama ariitii guulaa jechuudha. Reetii jijjiirama ariitii dhundhula giraafii ariitii gara yeroo shallaguudhaan argachuu ni dandeenya jechuudha. Guula dhundhula giraafii ariitii gara yeroo irraa shallaguu ni dandeenya jechuudha. Dhundhulli giraafii ariitii gara yeroo guula nuu kennaa jechuudha. Consider a pair of data points that are separated by 1 second, such as 4 seconds and 5 seconds. Mee tuqaalee lama kan yeroo sekondii tokkoon adda qoodaman haa fudhannu. Fakkeenyaaf sekondii 4 fi sekondii 5 tuqaalee adda qoodaman tuqaalee lama haa fudhannu. Tuqaalee si'a yeroon sekondii 4 fi si'a yeroon sekondii 5 haa fudhannu. At 4 seconds, the car is moving at a velocity of 20 meters per second. Konkolaataan si'a yeroon sekondii 4 ariitiin isaa meetir per sekondii 20. At 5 seconds, the car is traveling at 25 meters per second. Konkolaataan si'a yeroon sekondii 5 ariitiin inni qabu meetir per sekondii 25. Thus, the car's velocity increased by 5 meters per second in 1 second. Kanaaf ariitiin konkolaataa sekondii tokko keessatti 5 meetir per sekondiin dabale. 20 meetir per sekondii irraa gara 25 meetir per sekondiitti dabalee jechuudha. Yeroon sekondii 5 fi sekondii 4 jidduu jiru sekondii tokko jechuudha. Sekondii tokko keessatti ariitiin konkolaataa kun 20 meetir per sekondii irraa gara 25 meetir per sekondiitti guddatee jechuudha. Kanaaf sekondii tokko keessatti ariitiin qaamichaa 5 meetir per sekondiidhaan dabale. Sekondii tokko keessatti ariitiin konkolaataa kanaa meetir per sekondii 5 dabalee jechuudha. Si'a yeroon sekondii 4 ariitiin konkolaataan kun qabu meetir per sekondii 20 jechuudha. Akkasumas si'a yeroon sekondii 5 ariitiin konkolaataan kun qabu meetir per sekondii 25 jechuudha. Jijjiiramni ariitii gidduu kana jiru meetir per sekondii 5 jechuudha. Meetir per sekondii 25 irraa meetir per sekondii 20 si har'isnu jijjiirama ariitii jidduu kana jiru argannaa jechuudha. Innis meetir per sekondii 5 jechuudha. Haaluma saniin sekondii 5 irraa sekondii 4 hir'isnaa jechuudha. Sekondii 5 irraa sekondii 4 si har'isnu sekondii 1 argannaa jechuudha. Jijjiiramni yeroo sekondii tokko si'a ta'u jijjiiramni ariitii 5 meetir per sekondiidha jechuudha. Kana jechuun ariitiin konkolaataa kanaa sekondii tokko keessatti meetir per sekondii 5 dabalee jechuudha. The rate at which an object's velocity changes is called the acceleration of the object. Reetiin jijjiirama ariitii qaama tokkoo guula jedhama. Jijjiirama ariitii qaamni socho'aa jiru taasise yeroo jijjiirama sana taasisuuf itti fudhateef hiruun guula argannaa jechuudha. Kanaaf guulli jijjiirama ariitii yeroof hiruudhaan shallagama. Reetiin jijjiirama ariitii qaama tokkoo guula jedhama jechuudha. Jijjiirama ariitii qaamni socho'aa jiru taasise yeroo jijjiirama ariitii sana taasisuuf itti fudhateef hiruudhaan guula argannaa jechuudha. When the velocity of an object changes at a constant rate, the object has a constant acceleration. Yoo qaamni sochii taasisu sun ariitii isaa hamma wal fakkaataa ta'een yeroo wal qixa ta'e keessatti kan jijjiiru ta'e guulli dhaabbataa ta'a. Qaamni sochii taasisu sun ariitii isaa hamma wal fakkaataa ta'een hamma wal qixa ta'een yeroo wal qixa ta'e keessatti yoo jijjiiraatiin kan deemu taate guulli dhaabbataa ta'a jechuudha.
Fakkeenyaaf giraafii kanarraa akkuma hubachuu dandeenyutti ariitiin qaama sochii taasisu yookiin konkolaataa kanaa 5 meetir per sekondiidhaan dabalaatiin deemee jechuudha. 0 meetir per sekondii irraa gara 5 meetir per sekondiitti ol guddate. Achi boodas 5 meetir per sekondii irraa gara 10 meetir per sekondiitti ol guddatee jechuudha. 5 meetir per sekondii dabalee jechuudha. 10 irraa 5 meetir per sekondiin dabaluudhaan gara 15 meetir per sekondiitti, 15 irraa gara 20tti, 20 irraa gara 25 meetir per sekondiitti dabalaa deemee jechuudha. Haaluma saniin yeroonis sekondii tokko 0 irraa hanga asii sekondii tokko, erga sanii sekondii tokko dabaluudhaan gara sekondii 2tti, sekondii 2 irraa gara sekondii 3tti, 3 irraa gara sekondii 4tti, 4 irraa gara sekondii 5tti dabalaa deemee jechuudha. Yeroon sekondii tokko tokkoon si'a dabalaa deemu, ariitiin qaamichaa immoo meetir per sekondii 5 dabalaa deemee jechuudha. Kanaaf yoo qaamni sochii taasisaa jiru sun ariitii isaa hamma wal fakkaataa ta'een yeroo wal qixa ta'e keessatti kan jijjiiru ta'e guulli dhaabbataa ta'a jechuudha. Key concepts yaadrimee ijoo. The slope of a velocity time graph represents the acceleration of an object. Dhundhulli giraafii ariitii gara yeroo guula bakka bu'a. Dhundhula giraafii ariitii gara yeroo shallaguudhaan guula argannaa jechuudha. Kanaaf dhundhulli giraafii ariitii gara yeroo guula nuu kennaa jechuudha. So the slope of velocity time graph gives acceleration. Dhundhula giraafii ariitii gara yeroo shallaguudhaan guula argachuu dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf giraafii kanarraa dhundhula shallaguudhaan dhundhulli giraafii kanaa sloobiin isaa acceleration nuu kennaa jechuudha. Slope is equals rise over run. Sloobiin yookiin dhundhulli walqixa tahaa rise vertical change over run horizontal change ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf tuqaawwan lama yoo fudhanne tuqaa isa kanaa fi isa kana, tuqaan jalqabaa si'a yeroon sekondii 2 ta'utti yoo ariitiin qaamichaa meetir per sekondii 10 ta'ee fi tuqaan inni lammaffaa si'a yeroon sekondii 3 ta'utti ariitiin qaamichi ittiin socho'aa jiru yookiin konkolaataan kun ittiin socho'aa jiru 15 meetir per sekondii yoo ta'e, dhundhula tuqaawwan lamaan kana jidduu jiru shallaguudhaan acceleration yookiin guula argachuu dandeenya jechuudha. Kanaaf rise vertical change jijjiiramni olee 15 meetir per sekondii irraa 10 meetir per sekondii hir'ifnaa 5 meetir per sekondii ta'a jechuudha. Jijjiiramni dalgee vertical changein sekondii 3 irraa sekondii 2 hir'ifnaa sekondii 1 ta'a jechuudha. Kanaaf raayisii meeqa arganne? 5 meetir per sekondii arganne. Raniin ammootu 1 sekondiidha jechuudha. Meetir per sekondii 5 sekondii tokkoof si'a hir'u 5 meetir per sekond square yookiin ammoo guula argannaa jechuudha. Acceleration arganna. Kanaaf dhundhula giraafii ariitii gara yeroo irraa guula argachuun ni danda'ama jechuudha. Dhundhulli giraafii ariitii gara yeroo guula nuuf kennaa jechuudha. In a uniform motion, the velocity time graph is a horizontal line, as shown in figure 3.10, indicating that the velocity is constant at any given time. Sochii wal fakkaataa keessatti giraafiin ariitii gara yeroo sarara dalgeedha. Sarara dalgee kennaa jechuudha. Yoo sochiin wal fakkaataa ta'e, sochii wal fakkaataa jechuun ariitiin dhaabbataa yoo kan ta'u taate, ariitiin yoo jijjiiramuu baate, ariitiin dhaabbataa yoo ta'e, giraafiin ariitii gara yeroo nuti argannu sarara dalgee ta'eedha jechuudha. Figure 3.10 or figure 3.10, the velocity time graph of a uniform motion. Fakkiin 3.10 kan argisiisu ariitiin yeroo kenname kamirrattuyyuu dhaabbataa ta'uu isaa agarsiisaa jechuudha. Ariitiin yeroo kenname kamirrattuyyuu dhaabbataadha jechuudha. Ariitiin qaamichi ittiin socho'aa jiru kan jijjiirama hin qabne, ariitiin dhaabbataa ta'uu isaa argisiisaa jechuudha. Kanaaf ariitiin dhaabbataa yoo ta'e yookiin sochiin sochii wal fakkaataa yoo kan ta'u taate sarara dalgee argannaa jechuudha. Giraafiin nuti argannu sarara dalgeedha jechuudha. In a uniform motion, the velocity time graph is horizontal line. Sochii wal fakkaataa keessatti, sochii ariitiin dhaabbataa ta'e keessatti giraafiin ariitii gara yeroo sarara dalgee nuuf kennaa jechuudha. Sarara dalgee horizontal line kana nuuf kenna.
The area under the velocity time graph in a uniform motion represents the distance covered by the object. Bal'inni giraafii ariitii gara yeroo jala jiru fageenya bakka bu'a. Bal'inni giraafii ariitii gara yeroo sochii wal fakkaataa fageenya bakka bu'a. Sochii wal fakkaataa ta'eef jechuudha. Bal'inni giraafii eeriyaan giraafii ariitii gara yeroo sochii wal fakkaataa fageenya bakka bu'aa jechuudha. Kanaaf area is equal to base times height. Base jechuun isa kana timeidha. Heightiin ammoo olee isa kanaa jechuudha. Velocityidha jechuudha. So base times height or Vt is equal to displacement. Vtiin displacement bakka bu'aa jechuudha. The area of the rectangle in figure 3.10 or figure 3.10 is given by area is equal to base times height, which is equal with velocity times time equals with s or distance, which is equal to the distance covered by the object. Bal'inna giraafii ariitii gara yeroo jala jiru shallaguudhaan fageenya qaamichi deeme arganna. Kanaaf bal'inni giraafii ariitii gara yeroo fageenya qaama sanaan deemame nuuf kennaa jechuudha. Bal'inni rectangilii fakkii 3.10 irra jiru kun area is equal to base times height, hundee baay'isuu oleedhaa jechuudha. Hundee oleedhaan si'a baay'isnu fageenya argannaa jechuudha. Hundeen inni kun timeidha, tdha. Oleen inni kun ammootu vdha jechuudha. V times t, which is equal to s or distance. Distance nuuf kennaa jechuudha. Kanaaf bal'inni kun bal'inni velocity time graphii jala jiru kun fageenya qaamichi deeme wajjin wal qixaa jechuudha. Unit 3 End of unit questions and problems. Boqonnaa 3 gaaffilee xumura boqonnaa 3ffaa fi probleemota. Part 1 Conceptual questions and workout problems. Kutaa jalqabaa gaaffilee hubannoo fi gaaffilee shallagamoo. Question number 1 gaaffiin tokkoffaan how are average velocity and instantaneous velocity related in a uniform motion? Haala kamiin ariitiin giddugaleessaa fi instantaneous velocity'n ariitiin turtii yeroo baay'ee xiqqoo ta'ee sochii wal fakkaataa irratti walitti dhufeenya qabu? Answer deebii. In uniform motion velocity is constant. Sochii wal fakkaataa keessatti ariitiin dhaabbataadha. This means that the average and instantaneous velocity is the same. Kana jechuun ariitiin giddugaleessaa fi ariitiin instantaneous tokkomaa jechuudha. In uniform motion velocity is constant. Uniform motion keessatti sochii wal fakkaataa keessatti ariitiin dhaabbataadha. Ariitiin hin jijjiiramuu jechuudha. Jijjiiramni ariitii hin jiru. Ariitiin dhaabbataadha waan ta'eef ariitiin giddugaleessaatii fi ariitiin instantaneous ariitiin qaamni tokko yeroo murtaa'aa ta'e keessatti qabu wal fakkaataadha yookiin ammoo wal qixaa jechuudha. Kanaaf ariitiin giddugaleessaa fi instantaneous velocity'n ariitiin turtii yeroo baay'ee xiqqoo ta'e keessatti qaamni tokko qabu sochii wal fakkaataa irratti walitti dhufeenyi inni qabu sochii wal fakkaataa keessatti ariitiin dhaabbataadha. Kana jechuun ammoo ariitiin giddugaleessaa fi ariitiin instantaneous tokkomaa jechuudha. Isa kana. Question number 2 what does the area under velocity against time graph describes in a uniform motion? Sochii wal fakkaataa keessatti bal'inni giraafii ariitii gara yeroo maal kenna? Maal ibsa? Answer deebii. In uniform motion the area under velocity against time describes the distance covered by the body. Sochii wal fakkaataa keessatti bal'inni giraafii ariitii gara yeroo maal kenna? Isa jedhuuf deebiin sochii wal fakkaataa keessatti bal'inni giraafii ariitii gara yeroo fageenya qaama socho'u sanaan deemame ibsa. Fageenya qaama socho'u sanaan deemame bakka bu'a. Kana jechuun sochii wal fakkaataa keessatti bal'ina giraafii ariitii gara yeroo irraa fageenya shallaguu ni dandeenya jechuudha. Question number 3 if the slope of the graph is 0 in a distance against time graph what can you conclude about the motion of the body? Yoo dhundhulli giraafii fageenya gara yeroo 0 ta'e
waa'ee sochii qaamichaa irratti guduunfaa maalii kennuu dandeetta? Waa'ee sochii qaamichaa irratti maal jechuu dandeetta? Answer deebii. The body is at rest. Qaamichi boqonnaa irra jira. Dhundhulli giraafii fageenyaa gara yeroo saffisa nuu kenna. Akkasumas dhundhulli giraafii qaxxaamuraa gara yeroo ariitii nuu kenna. Garuu yoo dhundhulli kun 0 kan ta'u taate qaamichi boqonnaa irra jira jechuudha. Qaamichi sochii taasisaa hin jiru jechuudha. Kana jechuun jijjiiramni iddoo yookiin poozishinii hin jiru jechuudha. Jijjiiramni iddoo yookiin poozishiniin hin jiru jechuun immoo qaamichi boqonnaa irra jira jechuudha. Kanaaf qaamichi boqonnaa irra jira jechuu dandeenya jechuudha. When do we say that the acceleration of a body is A positive, B negative? Yeroo kam guulli qaama socho'u tokko A positive ta'a, B negative ta'a? Answer deebii. The acceleration of a body is positive if it has the same direction as the velocity of the body. Guulli qaama tokko positive kan ta'u yoo kallattiin guulaatii fi kallattiin ariitii qaamichaa kallattii tokkorra yookiin kallattii wal fakkaataa irra ta'anidha. Kana jechuun yoo qaamni sochii taasisu ariitii isaa dabalaa kan deemu ta'e guulli positive ta'a jechuudha. Yoo qaamni sochii taasisu ariitii isaa dabalaa kan deemu ta'e guulli positive ta'a. Si'a kana kallattiin guulaatii fi kallattiin ariitiis wal fakkaataadha. Kallattii tokkorraa jechuudha. Kanaaf positive ta'a jechuudha. Yoo qaamni sochii taasisu tokko ariitii isaa dabalaa kan deemu ta'e guulli positive ta'a jechuudha. Kallattiin guulaatii fi kallattiin ariitii wal fakkaataa ta'a. Si'a ariitiin qaama tokko dabalaatiin deemuu jechuudha. If the acceleration and the velocity have opposite directions, then the acceleration is said to be negative. Yoo guulaa fi ariitiin kallattii faallaa walii ta'an guulli negative ta'a. Negative acceleration is known as deceleration. Guulli negativein alguula jedhama. Guulli negativein alguula jedhamuun beekama. Yoo qaamni sochii taasisu ariitii isaa hir'isaa deeme jijjiiramni ariitii negative waan ta'uuf guulli negative ta'a jechuudha. Qaamni tokko sochii isaa hir'isaatiin kan deemu yoo ta'e initial velocity final velocity ni caalaa jechuudha. Guulli ammoo jijjiirama ariitii final velocity minus initial velocity over time. Ariitii xumuraa hir'isuu ariitii jalqabaa irra yeroodha waan ta'eef si'a ariitiin xumuraa ariitii jalqabaatii gadi ta'u jijjiiramni ariitii negative ta'a. Jijjiiramni ariitii negative ta'a jechuun ammoo guullis negative ta'a jechuudha. Kanaaf guulli jijjiirama ariitii xumuraa hir'isuu ariitii jalqabaa hiruun ta'a jechuudha. Si ariitiin jalqabaa ariitii xumuraa caalu jijjiiramni ariitii negative ta'a jechuudha. Kanaaf guullis negative ta'a jechuudha. Question number 5. Here are 3 pairs of initial and the final positions respectively along an x-axis. Cimdooliin tuqaalee 3 iddoo argama jalqabaa fi iddoo argama xumuraa qaban wal duraa duubaan aksiisii irra kaa'amanii jiru. Which pairs give a negative displacement? A. Negative 3 meter and 5 meter. B. Negative 3 meter and negative 7 meter. C. 7 meter and negative 3 meter. Cimdoolii kanneen keessaa qaxxaamura negative kan qabu kami? Cimdiin an initial positioning negative 3 meteridha. Final positioning 5 meteridha. Kan B initial positioning negative 3 meter iddoon ka'umsaa negative 3 iddoon ka'umsaa negative 7 jechuudha. C irratti initial position iddoon ka'umsaa positive 7 final position iddoon ka'umsaa negative 3 jechuudha. Isaan cimdoolee kanneen sadiin keessaa isa kamtu qaxxaamura negative qabaa jedha jechuudha. Answer deebii. A. Initial position is negative 3. Final position is 5 meter. The change in position
or displacement is equal to final position minus initial position. Qabxiin inni jalqabaa iddoon ka'umsaa meetira nageetiva 3, iddoon ga'umsaa meetira 5 jechuudha. Pozitiiva 5 jidduu kana qaxxaamurri jiru jijjiiramni qaxxaamuraa walqixa ta'a. Iddoo ga'umsaa hir'isuu iddoo ka'umsaatii jechuudha. Iddoon ga'umsaa meetira 5, iddoon ka'umsaa meetira nageetiva 3 jechuudha. Qaxxaamura jidduu kana jiru jijjiirama qaxxaamuraa ilaallaa jechuudha. So the change in position or displacement is equal to final position 5 meter minus initial position -3 meter. Qaxxaamurri yookiin jijjiiramni iddoo walqixa ta'a. Iddoo xumuraa iddoo ga'umsaa meetira 5 hir'isuu iddoo ka'umsaa meetira nageetiva 3 jechuudha. Meetira 5 hir'isuu meetira nageetiva 3 meetira 8 ta'a jechuudha. So change in position is equal to 5 meter minus -3 meter which is equal to 8 meter. Meetira 8 ta'a jechuudha. Qaxxaamurri jidduu kana jiru meetira 8 jechuudha. Inni kun jidduu kana fageenyi yookiin qaxxaamurri jiru meetira 8 kanaaf pozitiivaa jechuudha. B. Initial position is -3 and the final position is -7. Baay'irratti iddoon ka'umsaa meetira nageetiva 3, iddoon ga'umsaa meetira nageetiva 7 jechuudha. The change in position or displacement is equal to final position minus initial position. Jijjiiramni iddoo yookiin qaxxaamurri walqixa ta'a. Iddoo ga'umsaa hir'isuu iddoo ka'umsaatii jechuudha. Change in position is equal to -7 meter final position minus -3 meter initial position. Iddoon ga'umsaa meetira nageetiva 7 hir'isuu iddoon ka'umsaa meetira nageetiva 3 jechuudha. Jijjiiramni qaxxaamuraa meeqa ta'a jechuudha. The change in position is equal to -7 meter plus 3 meter. Inni kun asii gamana hir'isuu jira. Hammatu keessatti nageetiva jira. Inni kun eda'uu ta'a jechuudha. Kanaaf meetira nageetiva 7 eda'uu meetira 3 ta'a jechuudha. Innis meetira nageetiva 4 ta'a jechuudha. So the change in displacement or position is equal to final position -7 meter minus initial position -3 meter. -7 meter plus 3 meter which is equal with -4 meter. The change in position is -4 meter. Initial positioning iddoo kanaa jechuudha. Final positioning iddoo kanaa. Jidduu kana qaxxaamurri jiru meetira 4 jechuudha. Kallattiin gara harka bitaatitti jechuudha. Kallattiin sochii gara harka bitaatitti jechuudha. Kanaaf nageetifni kun kan argisiisu kallattiin sochii gara harka bitaatitti ta'uu agarsiisaa jechuudha. Kanaaf B irratti displacementiiin nageetivaa jechuudha. Kallattiin sochii gara harka bitaatitti jechuudha. C. Initial position 7 meter and final position -3 meter. Iddoon ka'umsaa pozitiiva 7, iddoon ga'umsaa nageetiva 3 jechuudha. Change in position or displacement is equal to final position minus initial position. Jijjiiramni iddoo yookiin qaxxaamurri walqixa ta'a. Iddoo ga'umsaa hir'isuu iddoo ka'umsaatii jechuudha. Iddoon ka'umsaa pozitiiva 7 yoo ta'u iddoon ga'umsaa nageetiva 3 jechuudha. So change in position is equal to final position -3 meter minus initial position 7 meter. It gives -10 meter. Initial positioning meetira 7, final positioning meetira nageetiva 3 jechuudha. Jijjiiramni iddoo yookiin qaxxaamurri walqixa ta'a. Iddoo ga'umsaa hir'isuu iddoo ka'umsaatii jechuudha. Iddoon ga'umsaa nageetiva 3 meetira hir'isuu iddoon ka'umsaa pozitiiva 7 jechuudha. Pozitiiva 7 irraa hir'ifnaa jechuudha. -3 minus 7 meter it gives -10 meter. Change in position or displacement is equals with -10 meter. Kanaaf jijjiiramni qaxxaamuraa nageetivii
10 ta'a jechuudha. Inni kunis negeetiiva ta'a jechuudha. Irra kan jiru positive, B'n negeetiiva akkasumas C'n negeetiiva jechuudha. So the answer is B and C. Asirraa yoo ilaallu iddoon ka'umsaa iddoo kana jechuudha. Meetira 7 irraa ka'a. Iddoon ka'umsaa meetira negeetiiva 3 jechuudha. Kanaaf qaxxaamurri kallattii kanatti ta'a jechuudha. Gara harka bitaatitti ta'a jechuudha. Meetira 10 gama harka bitaatitti sochii taasisaa jechuudha. Kanaaf negeetiivni kun kan argisiisu kallattiin gama harka bitaatitti ta'uu isaa agarsiisaa jechuudha. Qaxxaamurri yookiin fageenyi jidduu 7 kanaa fi negeetiivii 3 jidduu jiru meetira 10. Kallattiin isaa garuu gara kallattii negeetiivaatitti yookiin gara kallattii harka bitaatitti jechuudha. Kanaaf B fi C'n qaxxaamurri isaanii negeetiiva jechuudha. Deebiin baa fi caa ta'a jechuudha. Question number 6. An athlete covers 100-meter distance in 55 seconds. Calculate the average speed of the athlete. Atleetiin fageenya meetira 100 yeroo sekondii 55 keessatti xumure. Saffisa giddugaleessaa atleetii kanaa shallagi. Answer deebii. Average speed is equal to total distance traveled divided by total time taken. Saffisni giddugaleessaa walqixa tahaa fageenya dimshaashaa deemame irra yeroo dimshaashaa itti fudhatedha. Fageenyi dimshaashaa deemame meetira 100 yeroon dimshaashaa itti fudhate sekondii 55 jechuudha. So average speed is equal to total distance traveled over total time taken. Average speed is equal to total distance traveled 100 meter divided by total time taken 55 second. Saffisni giddugaleessaa walqixa tahaa fageenya dimshaashaa deemame irra yeroo dimshaashaa itti fudhatedha jechuudha. Kanaaf fageenyi dimshaashaa deemame meetira 100 yeroon fageenya kana deemuuf itti fudhate sekondii 55 jechuudha. 155 si'a hirru 1.8 2 meter per second ta'a jechuudha. 100 meter divided by 55 second it gives 1.82 meter per second. Kanaaf deebiin keenya saffisni giddugaleessaa 1.82 meter per second ta'a jechuudha. Question number 7. A car moves with a steady speed of 60 km per hour for 2 hours between two towns A and B. Konkolaataan saffisa dhaabbataa ta'een saffisa 60 km per hourin yeroo sa'aatii 2 gidduu magaalaawwan lama magaalaa A fi magaalaa B gidduu deeme. If the average speed of the car for the round trip is 50 km per hour, then compute the speed of the car when it moves from B to A. Yoo saffisni giddugaleessaa magaalaa A irraa B ga'ee of duuba deebi'uun B irraa A si'a ga'utti 50 km per hour ta'ee saffisa konkolaataan kun B irraa hanga A gidduutti ittiin socho'uu shallagi. Saffisa konkolaataan B irraa hanga A gidduutti ittiin socho'uu shallagii jedha jechuudha. Konkolaataan kun saffisa dhaabbataa ta'een 60 km per hourin sa'aatii 2 deemaa jechuudha. Magaalaa A fi magaalaa B gidduu. Magaalaa A irraa ka'ee B ga'ee B irraa ka'ee Atti deebi'uudhaaf garuu saffisni inni ittiin socho'u saffisni giddugaleessa isaa 50 km per houridha. Konkolaataan magaalaa A fi B jidduu saffisa dhaabbataa ta'e 60 km per hourin deemuudhaan sa'aatii 2 deema. Magaalaa A fi B jidduu saffisni inni ittiin deemu 60 km per houridha. Sa'aatiin magaalaa A fi B jidduu deemuuf itti fudhatu sa'aatii 2 jechuudha. Yoo konkolaataan kun magaalaa A irraa B ga'ee B irraa ka'ee hanga A ga'uudhaaf ariitiin inni ittiin deemu 50 km per hour kan ta'u taate fageenyi magaalaa B fi magaalaa A jidduu jiru meeqaa jedha jechuudha. Solution format. The distance between the two towns A and B is fageenyi gidduu magaalaawwan lama magaalaa A fi magaalaa B jidduu jiru. Magaalaa A fi magaalaa B jidduu konkolaataan kun saffisa
60 kiiloomeetira per haawuriidhaan deemaa jechuudha. Sa'aatii 2 deemee jechuudha. Sa'a tokko keessatti kiiloomeetira 60 deeme sa'a 2 keessatti kiiloomeetira 120 deemuu isaatii jechuudha. So 60 kilometer times 2 which is equal to 120 kilometer. Sa'aatii tokko keessatti kiiloomeetira 60 deeme sa'a 2 keessatti kiiloomeetira 120 deemaa jechuudha. Kanaaf magaalaa A fi magaalaa B jidduu fageenyi jiru kiiloomeetira 120 jechuudha. For the round trip the total distance is, fageenyi dimshaashaa si'a konkolaataan kun A irraa ka'ee B ga'ee B irraa gara Aatti deebi'u. Magaalaa A irraa ka'ee magaalaa B ga'ee erga sanii duubatti deebi'uudhaan magaalaa B irraa ka'ee hanga A si'a ga'utti fageenyi jiru A fi B jidduu kiiloomeetira 120, B fi A jidduus kiiloomeetira 120 jechuudha. Walumaa galatti fageenyi magaalaa A irraa ka'ee hanga B jiru kiiloomeetira 120, B irraa ka'ee hanga A jidduus kiiloomeetira 120 jechuudha. Kanaaf walumaa galatti konkolaataan tokko A irraa ka'ee B bira ga'ee B irraa ka'ee Aatti deebi'uudhaaf kiiloomeetira 240 deemaa jechuudha. So 2 times 120 kilometer which is equal to 240 kilometer. Kanaaf fageenyi A irraa ka'ee hanga B irraa ka'ee hanga A jidduu jiru kiiloomeetira 240 ta'a jechuudha. The average speed for the round trip is given to be 50 km per hour. Saffisni giddugaleessaa imala taasifame jechuunis konkolaataan kun A irraa ka'ee B bira ga'ee B irraa ka'ee hanga Aatti deebi'uuf saffisni giddugaleessaa isaa 50 km per hour'dhaan kennamee jechuudha. Kanaaf this means that 50 km per hour is equal to 240 km per time. Saffisni giddugaleessaa konkolaataan kun magaalaa A irraa ka'ee hanga B irraa ka'ee B bira ga'ee B irraa duubatti deebi'uudhaan hanga A ittiin deemu 50 km per hour'dha jechuudha. Sa'aatiitti kiiloomeetira 50. Fageenyi magaalaa A irraa ka'ee hanga B irraa ka'ee hanga A jidduu jiru kiiloomeetira 240. Kiiloomeetira 240 kana deemuuf sa'aatii meeqa itti fudhata? Isa kana qaxxaamura baay'isuudhaan 50 kiiloomeetira baay'isuu yeroo walqixa tahaa sa'aatii tokko baay'isuu kiiloomeetira 240 ta'a jechuudha. Yeroo biraa 50 kana kaasuudhaaf irra 50 jennaa, gamanas irra 50 jennaa, gama achi aanus irra 50 jennaa jechuudha. 50 kiiloomeetirri 50 kiiloomeetiraan badaa taayimiin yeroon walqixa tahaa 240 kiiloomeetira baay'isuu sa'aatii tokko irra 50 kiiloomeetiraati jechuudha. Kiiloomeetirri kiiloomeetiraan badaa 240 50 si'a hirruu 24 hirruu 5 4.8 ta'a jechuudha. Kanaaf sa'aatiin 4.8 jechuudha. Where T is the total time taken by the car for the round trip. Tin yeroo dimshaashaa konkolaataan kun imala itti taasisedha. Kanaaf yeroon dimshaashaa meeqa ta'a jechuudha. Therefore T is equal to 4.8 hours. Yeroon dimshaashaa 4.8 sa'aatii ta'a jechuudha. Konkolaataan kun magaalaa A irraa ka'ee magaalaa B ga'eetiniin magaalaa B irraa gara Aatti deebi'uudhaaf sa'aatiin itti fudhatu sa'aatii 4.8 jechuudha. Hence the time required for the car to travel from B to A is simply 4.8 hours minus 2 hours is equal to 2.8 hours. Kanaaf yeroon konkolaataan kun B irraa gara Aatti imaluudhaaf itti fudhatu salphamatti sa'aatii 4.8 hir'isuu sa'aatii 2 sa'aatii 2.8 ta'a jechuudha. Konkolaataan kun magaalaa A fi B jidduu sa'aatii 2 deema. Magaalaa B fi A jidduu duubatti deebi'ee sa'a 2.8 deemaa jechuudha. Waliigalatti sa'aatiin inni deemu sa'aatii 4.8 jechuudha. Kanaaf magaalaa B fi A jidduu sa'aatiin itti fudhatu 2.8 jechuudha. Finally, the average speed of the car when traveling from town B to A is, dhumarratti saffisni giddugaleessaa si'a konkolaataan magaalaa B irraa gara magaalaa A ittiin imaluu qabu
average speed is equal to 120 km total distance traveled between town B and A divided by total time taken to travel between towns B and A 2.8 hours. Kanaaf saffisni giddugaleessaa walqixa tahaa fageenya deemame fageenya magaalaa B fi A jidduu jiru kiiloomeetira 120 hiruu yeroo fageenya kana deemuudhaaf itti fudhate sa'aatii 2.8 hirraa jechuudha. 120 hiruu 2.8 42.86 ta'a jechuudha. 42.86 km per hour ta'a jechuudha. So average speed is equal to 120 km divided by 2.8 hours, which gave us 42.86 km per hour. Question number 8. Based on the distance against time graph of a certain car shown in the figure below, answer the following questions. Gaafii 8ffaa giraafii fageenyaa gara yeroo sochii konkolaataa agarsiisu kana irratti hundaa'uudhaan gaafilee armaan gadii deebisi. Giraafiin isa kanaa jechuudha. Giraafii fageenyaa gara yeroo konkolaataan agarsiisuudha jechuudha. Giraafii kana irratti hundaa'uudhaan gaafilee armaan gadiitti kennaman kana deebisii jedha jechuudha. A. What is the initial position of the car? A. Iddoon ka'umsa konkolaataa meeqa? Take your reference frame as the origin. Sadhaata kee originii irraa fudhadhu yookiin handhuura giraafii kanaatirraa fudhadhu. B. How fast is the car going? Saffisni konkolaataan kun ittiin deemu meeqa? Saffisa isaa barbaadaa jedha jechuudha. Answer. Deebii. A. 20 meters from the origin. The initial position of the car is 20 meters from the origin. At time t naught is equal to 0 si'a yeroon jalqaba yeroon ka'umsaa 0 ta'utti initial position is 20 meter. Fageenyi ka'umsaa fageenyi jalqaba meetira 20 jechuudha. Kanaaf origin irraa handhuura giraafii kanarraa gara oliitti meetira 20 irratti argamaa jechuudha. So the answer is the initial position is 20 meter from the origin. Meetira 20 sadhaatarraa fagaatee argamaa jechuudha. B. Average speed is equal to the change in position, the change in distance or position over the change in time ta'a jechuudha. Fageenya dimshaashaa qaamichaan deemame, fageenyi dimshaashaa konkolaataa kanaan deemame jalqaba ka'umsi isaa meetira 20 irraa ga'umsi isaa meetira 80 jechuudha. Kanaaf jidduu kana fageenya jidduu kana jiru deemee jechuudha. So average speed is equal to the change in distance over the change in time ta'a jechuudha. Average speed is equal to 80 km minus 20 meter. Kilomeetira 80 irraa kilomeetira 20 hir'ifnaa irra jijjiirama yeroon 20 sekondii irraa 0 hir'ifnaa jechuudha yookiin 20 sekondiidha jechuudha. 80 irraa 20 si hir'isnu 60 meetira ta'a. Hiruu 20 sekondii ta'a jechuudha. 0 badaa 6 si hir'u 3 ta'a jechuudha. 60 20 si hir'u 3 ta'a jechuudha. Kanaaf saffisni giddugaleessaa meetira per sekondii 3 jechuudha. Question number 9. A man riding a horse maintained an average speed of 30 km per hour to cover the distance between two villages, village A and village B, in 45 minutes. Namichi fardaan deemu saffisa giddugaleessaa 30 km per hourin sa'aatitti kiiloomeetira 30 baadiyaa 2 baadiyaa A fi baadiyaa B jidduu yeroo daqiiqaa 45 keessatti fardaan deeme. How far apart are villages A and B? Baadiyaan A fi B hangam addaan fagaatanii argamu? Given kennamni average speed is 30 km per hour. Saffisni giddugaleessaa sa'aatitti kiiloomeetira 30. Time is equal to 45 minutes. Yeroon daqiiqaa 45 daqiiqaan 45 gara sa'aatitti si adeemu 0.75 ta'a jechuudha.
45 minutes is equal with 0.75 hours. Required barbaadaman distance fageenya jechuudha. Fageenya baadiyaa lamaan jidduu jiru. Baadiyaa A fi B jidduu jirudha jechuudha. Solution furmaata. Distance is equal to average speed times time. Fageenyi walqixa tahaa saffisa giddugaleessaa baay'isu yeroo ta'a jechuudha. So distance is equal to average speed 30 km per hour times time 0.75 hour. Kanaaf fageenyi walqixa tahaa saffisa giddugaleessaa sa'aatitti kiiloomeetira 30 baay'isuu yeroo 0.75 sa'aatii jechuudha. Asii haaworiidhaan badaa jechuudha. Sa'aatiidhaan bada. Kiiloomeetirattu hafaa 30 kiiloomeetira baay'isuu 0.75 ta'a jechuudha. Innis kiiloomeetira 30 baay'isuu 0.75 22.5 ta'a jechuudha. Kiiloomeetira 22.5 ta'a jechuudha. Asii sa'aatiin waan badeef kiiloomeetira qabnaa jechuudha yuunitiin. Kanaaf fageenyi baadiyaa A fi B jidduu jiru kiiloomeetira 22.5 ta'a jechuudha. Question number 10 gaafii kurnaffaa. An airplane lands with an initial velocity of 70 meters per second and then decelerates at 1.5 meters per second square for 40 seconds. What is its initial velocity? Xiyyaarri ariitii jalqabaa 70 meetira per secondiin lafa qubate. Ergasii ariitii isaa deemuun guula 1.5 meetira per second squarein yeroo sekondii 40f al guule. Ariitiin xumuraa xiyyaara kanaa meeqa? Solution. Final velocity is equal to initial velocity plus acceleration times time. Ariitiin xumuraa walqixa tahaa ariitii jalqabaa eda'uu guula baay'isuu yeroo ta'aa jechuudha. So final velocity is equal to initial velocity 70 meters per second plus acceleration. Accelerationin negative jechuudha. Maaliif decelerates waan ta'eef jechuudha. Decelerate waan ta'eef ariitiin konkolaataan kun ittiin deemaa jiru hir'ataa dhufe waan ta'eef guulli negative ta'a jechuudha. Negative 1.5 meter per second square times time 40 second. 40 secondiidha jechuudha. Isaan kanaa fi isa kana waliin baay'ifnaa jechuudha. Final velocity is equal to 70 meters per second plus 1.5 times 40, it gives 60. 1.5 baay'isuu 40 60 kennaa jechuudha. Asii sekondi square jira. Asii sekondi tokkotu jira. Sekondiin kun sekondi square kana isa tokko ni balleessitii jechuudha. Kanaaf yuunitiin asii qabnu meetir per sekondii ta'a jechuudha. Negative 60 meetir per sekondii ta'a jechuudha. So final velocity is equal to 70 meters per second plus negative 60 meters per second, which is equal with final velocity is equal to 70 meters per second minus 60 meters per second. It gives 10 meters per second. Kanaaf ariitiin xumuraa walqixa tahaa ariitii jalqabaa meetir per secondii 70 eda'uu isa kana si'a waliin baay'isnu negative 60 meetir per secondii argannaa jechuudha. Innis maal ta'a jechuudha? 70 meetir per secondii hir'isuu 60 meetir per secondii ta'a jechuudha. 10 meetir per secondii ta'a jechuudha. Kanaaf ariitiin xumuraa final velocity is 10 meetir per second. Ariitiin xumuraa 10 meetir per secondii ta'a jechuudha.